Ergo dhati Roza biranaga Roza sila ani kajedhu kanuma jiru dhiirri lafa kana irratti Saidoo malee jiru ani Saidoo malee jiraachuu hin danda'u ani akkas ta'uu hin danda'u ani isa malee namni bultii ijaaratu hedu namni jireenyaaf deemu namni hamileef deemu indawum jechuun dhiirumti dura gadhiise namichumti dura gadhiise sun sababa dhimma kanaa gadhiisuu danda'a in qaanoftu isii bultii ijaaratu deemti dubartiin gaafa dhiira tokkichu duuka lerraatu ofii isiitii immoo diddee sanboodee immoo dhalaan isiin geenne deemtee isatti heerumtee jirti. Har'a mootu ani si maree jiraachuu hin danda'u ana arashemee siin dabbaru hin qaanoftu gaafa isa tokkicha naannasitti dhaabatte hafte viidiyoo hicciitii daraartuu fi video hicciitii fi daraartuu fi Saidoo san ka gabbaafte fi jaala otoobeetu baafte dhugaa san irratti illee jechuudha dubbachuu yaada walla limene garuu immoo wanni qaanisitti ta'uu qabu dhugaa akka boleetii takkaatti jechuudha ani sin gorsa jechuudha akka boleetii takkaatti dhuguma sin jedha wanni si gorsuu barbaadu Roza Habibti dogongortee jirta dhiirri Saidoo malee bash ka Saidoo caalu meeqa qabdi akkamitti bultii ijaarachuu dandeetta video sanis icciitii dho'isaa gabbaaftee kaate haya ajarri walitti deebiitu himixinne biyyoon assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jirtu naga keessan horii eegaa jira yeroo hundumaa fuulota ganda keessa eegaa jira qofallee na qabee jira ammatallee na dhukkubaa jira sirriitti na dhukkubaa jira du'aayi na godha hedduu takka waan ajaa'ibii waan bakka na jibbisiise tokko isinitti hime Rozan akka lafa kanarra namni Saidoo malee jirre dhiirri Saidoo malee jirre bakka Saidoo malee namni jiru lafa kanarratti ani si malee jiraachuu hin danda'u eeshi Saidoo malee erga jiraachuu hin dandeenye dhiirri biraa akkamitti fuudhee niitii si godhata sila ati halkan illee gizee dhiirsa kaa jala raftullee waa'ee isa yaadda gizee deemtus waa'ee isa yaadda yoo abbaa manaa kee kana gamachiisa hay Saidoo baatu Saidoo galtu Saidoo barka singen imaan jechuudha imaan immoo situ caala garuu immoo kamtu qalbiin eenyu wal caala isiitu si caala si as dhuftee maltee qartee mal gootee Saidoo hammattee qabatte qaruutedha jechuudha tokko birrii barbaada tokko bakka maasi wakabaan qilleensarraa jireenya keetiif hin ta'u abbaan manaa kee ka duraasu yookiin waasitti argee si jibbe ta'a Rozaan dhugaa rabbii mana arsitee jirra waa'ee Saidoo dubbatu hooqonna jedha bakka asitti onna rakkata ishee si astala wallaahi dazii sin dabbaru ka waa'ee isaa ooftu ati anodoo zaahiraa sibira jiraadha jechuudha sitti himaa ture dhugaa rabbii sin jedha maaliif bakka si gaaka dhiirgisee tokko qofa jaallatan hingaa bakka akka nama isaa argee isaa wajji jireenya yeroo duraa jiraatee jiruu mi'aawaa dabarsee amma mootuyyuu isa malee jiraachuu hin dandeenye Mustafaan akkamitti si fuudha silaa ati waa'ee Saidoo haasofta kabiraa akkamitti si fuudha silaa viidiyoo waraabda waa'ee Saidoo haasofta wallahi waan fedhe si haa ta'u wanni abbaa faadhuu fi caaleen jiru kijibaa YouTube yoo taate salphaadha namarraa laaltee baratuu dandeetta nuti nama nu barsiise nutillee viidiyoo yoo taate Saidoo na barsiise Saidoo akkas na godha namni miidiyaa waan YouTube yoo banatu barbaade fakkeenyaaf bilbila tokko as keetee tokkoon baratuu dandeetta wanni dadhaban tokko qofaatu jira wanni dadhaban yeroo viidiyoo monetaayizii taasisan isa bichaa dadhaban isallee isa bichaa miti lafa kanarra miliyaana dhiirota meeqa beekaa jirta har'a Saidoo bichaa maa ofaa oolta yoma inumaa indoo yoma jinjiraatee geessitee ta'ee darbee jira si gatee jira si dhiisee jira si jibbee jira ati bakka sin ga'u arashimii sin qabu sin dabbaru Roza yeroo dhiirri anummaanuu jechuun dubartiitu baay'ee na dabbaree jira haala itti godhatu haalli waa'ee ati isaatti dubbatu eshi dhiirri tokko gaasi jaalatu jaalala sirraa deeffataa bara bultiif kasi barbaadu bultiif si dhiisaa bara maaliif isin gurbaa kana yeroo hunda waamtidha hatta akka waamne lama waamne yeroo 100 Saidoo yaamta jechuudha inaaftee akkanaan hin jennaan inaaffaa kanaan qabu dhugaa rabbii isin hin jedhaan dantaa kanaan qabu inaaftee kan jenne namoonni tokko komantii irratti warri bashaqala jettan tokko hin jirtani bakka kanatu na gube otoo maraatee amma caaltumatu maraata Muktaariif maaliif abbaa manaa isiiti kanaaf sin dabbaru boleettiiti sin dabbaru bakka seeqa hin leellisin namoota tokkicha Saidoo hin leellisin waa'ee isaatu dubbatin bultii tee dhabdaa bultiin tee sin taatu bultii tee diida dhiira si jaalatu dhabdaa
mi ama Mustafa video Saidoo kagaa san baaste odoo yaadde inni jarri maaliif kadhoysa Mustafaan maaliif kadhoysa ati maaliif akkas godhuu dandeetti akka Saidoon bultii isaa ammallee diiguuf moo maali yaaddeeti ilaalcha ati qabdu ilaalcha biraati innuu sitti beekee bar garuu sanii miti ani wallahi sanillee baase viidiyoolee maaltu naagalche kasanii dhimma keessanii isintu warra tokko isintu nama tokko isintu garuu wanni ati dhiisuu qabdu jireenya kee keessattuu waa Saidoo dhiisi Saidoo yoo jettu sirraa fokkisee jira daangaa dabarfatee jira kutee jira wallahi kutee jira Saidoo jettu sirraa fokkatee jira bakka sa'aatii qabu wanni jaalalli sa'aatii qaba haasofni sa'aatii qaba faarsuunis yeroo qaba akkaataa qaba ati garuu jechuudha dhufte ofii ka jaalattu ka bira itti heerumtu ka bira ani Saidoo malee jiraachuu hin danda'u ani Saidoo wallahi Saidoo si malee ani margisee isin akkasitti akkas godhattu sin dabbaru gisee tokko ilaaltu wallahi lazim sheemis qabu araballah bismillahir rahmanir rahim sheemi mas qabu roza wallahi lazim gisee tokko viidiyoon kan keessattuu bakka Saidoo hedduu irratti wanna darbeef waraabessa tare sareen dutti jedhan tare hin deebi'a inni tare sareen dutti garuu yeroo hundumaa roza dhugaa rabbii dubbachuu si'iin tun hin qaanoftu hin saalfattu wallahi hiriyaa gaariin qabdu tasi gorsitu si gorsitee si dadhabde si amala saadale dhuguma isin jedha wallahi lazim ila gaqqaba laalame mi keessatti gaqqaban ilaala waan taaf kenna jaan roozan jechuudha nama isii yaadu nama isii gorsu tokkofaamo fayyaa yoon qabdu fayyaa mataa isii yoon qabdu roozan utoo fayyaa qabaatte utoo nagaa taate utoo qaamisi bareedumsi malki mina argaa jetti jirre bakka malki maasii godha bareedde maasii godha aqlii qabaatudha namni gizee takka lama jibbaa beekata qee namaa namni dubartiin jechuun qee namaatitti yeroo hunda yoo deddeebite hin fokkifti haasaa hedduu yoo dhiiratti deddeebite hin fokkifti kana hilaalatu wallahi roozan hiriyaan qabdu nama isii gorsuun qabdu nama bakka hin jiraamite jechuun YouTube yoo dalaydu ina haasa'uma gurbaa kana haasa'uma Saidoo kana sila kutuu qabdi dhaabuu qabdi lakki bultiitii yana wayyaa bultiitii ijaaradha nama onni jaaladha ani Saidoo malee gaafa jedhe obboleeyyan kiyya dhiirti waan biraa dhiisi jechuun dhiirti gaafa dubartii takka fuutu dubar keessattuu dhalaa bareeda yoo isin dhiira takka laalte dubartii sanirra miidhangaa dantaa isiiti jedha gadhiisa hin dhiisa lubbuma isii dhiisa amma viidiyoo isii kana hin laala hin arga intalli tun gurbaa kana wajjin hariiroo qabdi jedha gaafa kan hiccitii daraartuu san baafte sanillee namni amma isilleen akkanumatti hojii jiraatti jechuun isaa hin hafu an haadhaaf abbaa kiyya na caala in kijibti haadhaaf abbaa ofii wallahi billahi tilla haadhaaf abbaa ofii humuu namaan caalu abadan haadhaaf abbaa ofii humuu namaan caalu kijiba gaafa akkana jettu ol baatee gaafa akkana jettu hin qaanoftu qoosa fi dubbiin dhugaa garagara isi waan feetan jedha na arrabsa ani arrabaa miti garaa kana nyaattedha jireenyi isii buru akkam ta'aadha hamilee godhachuuf deemti intalli kun bultii ijaaruu deemti akkam ta'a Mustafaan kun haasaa san keessatti maal jettee Mustafaan ani Saidoon addaan baay'uurra daraartuun addaan baay'uu wayyaa jedha eshi ati yeroo hundaa yoo abbaan manaa kee algarra nasiin jedhu yoo Saidoo jette ina si haisanii hagalu dubbiin jedhan yoo Saidoo jette Mustafaan leen bura akkasumatti si dhiisee deemuu danda'a akkuma daraartuu dhiisee sanitti maaliif ilaalchi kun ilaalcha duraa ilaalcha fokkataa ilaalchi jireenya keetiif siin ta'an ilaalcha bultii keetiif siin ta'an obboleettii tiyya qaali ani waan si jaaladhuufi malee wallahi waan naa gootee miti waan naa gootu waan naa gootus homaallee naa gootu garuummoo waan si jaaladhuuf waan si kabajuuf lakki waan kun siin ta'u faarsaan oolani yoo jaalattelee yoo dhiiftelee keessa keessatti miidiyaa irratti ol baate yookiin Mustafaan si dhiisee kabiraa'u kan jaalatu ta'e bar isiin kun nama Saidoo akkana viidiyoo kee namni arga miidiyaa irra nama feemasiidha jechuudha nama yuutuubara guddoodha kanaaf namni maannaan jedha hojiin biraatii fi hojiin kana garaagarummaadha dubartummaan isaatu yoo maasiin jetti isa malee jiraachuu hin danda'u ka jettu ila waan tokko keessatti hubadhu imaan amma fatanaa irra jirti qaruuteedha nama gabaabaadha namni gabaabaa lafa jalaan deema Saidoo fi isiin maal walitti qaban yaada jedhus manatti isin gattee si deemuu dandeetti kanaafuyyuu Roza
dogonqorarra jirta obboleettii hin beekayte wallaala jirta hin jaaladhette jaalala dhabaa jirta hin jaaladhette nama si jaalatu dhabaa jirta Saidoon asii achi dantaa akkasitti hin qabaatu xurii qottee kana jalaa jirti yoo obboleeyyummaa taate malee niitoomaa sin barbaadu ati ammuma nagaa ammuma kanaafuu mucattiin kun oduu badadamte hedduu takkatti gammada viidiyoo kee asuma irratti dhiisa viidiyoo biraatiin amma walitti deemnutti nagaan naa tura baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa warroonni na arrabsitan illee na arrabsitan ani rakkoo dhimma kiyyaa miti dantaa kiyyaa miti isin galee warri na arrabsitan yoo jiraate sagalee akkasii jettan isin jedhe tura biyyi bakka isiniif hin qabu yeroo isiniif hin qabu ka deebii isin deebisu ka isin arrabsu warri nama jala yaatan jechuudha obboleeyyan kiyya obboloota kiyya like share gochuu fi subscribe gochuu komentii babbareedaa barreessuu hin dagatina ani wanna kana wanni jedheefi isiif malee ofiif miti atillee bakka of buusii ilaalee siin jechuu barbaada jireenyi isin bora kamtaa obboleen kee du'aynaa godha qofaan na qabee baay'isin jaaladha baay'isin kabaja like share subscribe gochuu hin dagatina